Harka fuune daawwattoota keenya akkam jirtu. Nagaan keenya bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu jecha yeroo hundaa saatii kanatti kan hawwiidhaan eeggattan yeroon jaalalaa eegaleetiidha. Kan inni jiru isin faana turtii kan taasisu ani Moonet Beeksisaati. Warreen toora SMS 8331 irratti nu erguudhaan maqaa isaanii nu eeran keessa keessummaa tokko wajjiniin kananan jiru turtiin keessan aga dhumaatti nu wajjiniin haa ta'us jecha kallattumaan gara keessummaa kiyyaattan isin dabarsa. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu idan. Tole mee daawwattoota keenya wajjiniin wal bari. Ani artiist Rabbirraa Haayiluun jedhama. Eessarraa dhufte mee? Kanan dhufee naannoo Finfinnee. Muuxannoon jaalala keetii maal fakkaata? Muuxannoon jaalala kootii yeroon biyya jiru ture. Barichis bara 2001 ture. Waan jedhu dhimmichi isaa ani fi shiriyaati adda baane tun guyyaa irraa walitti waliin wal fuunee turre. Naashi wajjin turre waggaa lama turtii waggaa lama keessa wajjin turre tuma jaalalaan jirru sababa maatirraa adda baane jechuudha. Talemee akkaataa walitti dhufeenya keessanii maal fakkaata? Akkaataa walitti dhufeenyi keenya anis jalqaba shuman jalqabee hiriyummaa wadaajii jedhama kan naannoo keenyatti wadaajiitti shuman jalqabee ishii sanuma jaalatte turtii ji'a xiqqoo ji'a jaha keessatti garan fuudhutti deemee akka tasaa namni biraa kadhatee ture fuudhuudhaaf gaafa kana haadha xiyyaanii naa fuudhin jedheeni haadhi kiyya ammoo siin fuudhu ishiirraa isaan ishii siin fuudhu yoo bakka biraa ta'e malee naan jettee egaa ishii naan fuunee bakka anis ishii malee fuudheen jiraadhu hin jedheeni. Marga akkasiif erganii jaarsa akkasiif erga gaafatte. Eeyyee. Tole. Indi danaati kiyya ishii dhabeen jiraadhu jedhee. Anna otuma akkas ta'u murteessee deemuudhaaf gaafa murteessu guyyaan kun caamsaa guyyaa 13dha bara 2001 jechuudha. Qabeenya qabu horii mana gurgureen deemuuf gaafa ka'u akka tasaa magaalaadhaa gaafa ishiin galtuu deemtu anis walitti dhufne duuriin biyya takka immoo horiyaa ishiiti gaafan ishii arguu nan boo'ee bakka deemmiin guyyaa boruuti waan ta'eef akka tasaa sheer abuurraa biyyaa ba'uu naa wayya murteeffatte. Eeyyee. Tole. Ganna achumaan hiriyaan ishiitiin dubriin xiyyatu na yaamtee naa buutu naan jette na buutii siifan beelaa naan jette achumaan keessa gozzasne jedhee buutuudhaaf murteesse akka tasaa hiriyoomti xiyyaa dubriin xiyyatuun immoo iyyuu koo yaamte iddoo waraabbii bishaan waraabnu jira achitti yaamtee chamarraan butee sanaan ka'ee warri maanguddoo karaaraa godhanii araaram buusanii wajjin gallee wajjin teenye. Mee nam butee jette egaa mee butiin keessaa yeroo ammaas ta'ee duraanis ta'ee dhorkaadha namni tokko butii seeraan ala butee ni adabamu akkamitti butuu dandeesse ni adabamne? Tokko yeroo sanitti ani dirqamaan seeraan humna seeraa ol ta'e otoo hin taane fedhuma ishiitiin anis ishiin si dhabeen jiraadhu nama biraa hin heerumu waan jetteef fedhuma ishiitirraan kan ka'e iddootti butullee na beellamtee achumaan bute malee dirqama humnaan hin bunne jechuudha. Dirqamni jaalalan taatu waan ta'eef innaa saniin ture turtii waggaa lama wajjin turre akka tasaa daa'immallee waliin arganne. Waaqayyo alfaatu qabeenya iddoolee wajjin godhannee turre baay'een jaaladha. Iddoo illee ture ani gaafan turuu galgala jechuu otoo nyaatiin illee irbaata nyaatiin bulti. Ganaan kaasee ofiyyaaf illee yoon quufe kaaseen irbaata san illee kaasee laadhe fi nyaachisee rafanaa jechuudha. Innaa akkas ture akka tasaa bara 2004 jechuu isaanii guyyaa 13 akkas. Deemuudhaaf ala deemtu maleedha warri ishii hin deemtu qabeenya sitti qabna waan ta'eef qabeenya godhannee keenya iyyuu hojjennee kanaa walitti dabalamaa waan ta'eef hin deemtu hin jedheeni lammata otoo deemtee dandeessee hin hojjettu daa'ima yeroo sana anis ishiinis daa'ima
deemtuun jedheeni ishiinis deemuu ittiin jiraanne natti fakkaata akka laalutti natti miti akkasnaan jedhe warra kiyyaa deeminaan jedhanii maallaan jedhaniitti na dirqisiiste bakka fedhii kiyyanaan guuttu nan deemaatti bakka agatti jiraatte ishiin jedheeni tasa waan sun dhuguma ta'in naa laata jedheen yoo deemtee maallaqa godhan egaa argachuun nama gaaggaasisti jedheeni akka tasaa deemtee akka tasaa gaafa na biraa deemtu obboleessi gara asaaskoo Finfinnee Buraayyuu jirachuudha akka har'aa boruun paaspoortii fudhachuudhaaf akka har'aan gaggeesse jaalalumaan jechuu halkanuma san qodaa bashitaadhanii cirtiin mormarratti yaa'ee bule kana fayyitu malee paaspoortii fudhattu deemuu sun dandeechuu jedhanii naa bilbiltee natti himte akkas naan jedhanii bakka duraan wanni koo akka deemtu jaaladhee miti har'aayyuu natti qorree jiraachuu hin dandeenye kophaa kiyyaa tokko qabeenya asiitis kophaa kiyyaa hojjechuu hin dandeenye kophaa kiyyaa hin jiran na gargaaru hin jiru hin jedheeni daa'imallee qabna waan ta'eef na yaadan jedheeni. Mucaashi fuutee obboleessa bira deemtee wajjumaan deemanii jechuudha akka ganaa paaspoortii baafattee dummurtee jechuudha. Bakka beellama torbanitti naa qaban jettee ishii jedheeni ammas fayyine jedhanii ammas beellama sadaffaa qabanii ammas fayyinetti sanumaan turtee gara ji'a sadii teeche. Waltajjii san keessatti oduun sii dhagaa yoo deemte maqaa obboleessatti yaa deemtu yoo deemu baatte immoo hin deemtee qarshii irraa fuudhitu obboleessatti dabalanii himan jechuu warra ishii akka tasaa warra ishii immoo mana maxaxxiitii qabanii mana dhugaatii jechuudha. Akka tasaa milikkita godhanii ni durii kiyyarraa milikkita gootanii alatti biiraa ba'anii dubbisanii gaafa san namni naannoo sanii dhaga'ee natti hin amanne nama naannoo sanii yoo deemte maqaa obboleessatti yaa deemtu yoo deemuu baatte immoo hin deemtee jedhiitoo qarshii irraa fuudhee achitti suuqii banii fi jedhanii amma namni hiriyaan kiyya tokko jira maali akkamitti haalli keessanii wal loltanii naan jedheen na gaafate mucaa wayii maaliin jedheen akkas jedhanii barii naan jedheen lakki waan akkasii sobaa maal jenne akkamitti wal lolla jaalala akkasii otoo qabnu bakka waan gaafii biraan natti ta'e gaafa mucaan akkas naan jedhu innaa akkasuma ture dubbichi baay'atee namni baay'een irraa dhaga'ee gaafa dhumaa ba'ee laalee maaliif hin dhufne bakka sila amma ji'a sadi teechee yaafu bakka kanaa walitti maal hojjettaa sitti hojjenneetu yoo godhanne horiyaan nan hin qabna maalii nan qallabaa qotiyyoo qonnaa nan nagada 25 naa ergii naa xumuramee naan jette inde silaaduu gara torban lama jette akkamitti har'atti si xumuramee akkas jettaa hin jedheen akka tasaa gaafasuma galee akka waan ishii takka nama dhufte ana maqaa kiyya nan dha'eenii qarshii kee ittiin erginii jarrisi nyaachuu kaanii naan jette odeeffannoo macarrashaa ta'e jechuun akkamitti akkasuma gooti otoo anaaf ishii jaalala qabnu otoo halkanii guyyaa anaaf ishii warra layyaamnee hin jijjiiramnee hin jiraatin maaliif waan akkasii jalaa fudhatti hin jedhee keessa kootti gaafinati ta'e. Haasaa keerraa akka nu badhetti kaka'umsuma miiruma maatiin itti turanii ala deemi jedhaniif ati fedhii isheedhaaf guutteetta. Isaan immoo erga waa'ee biyya alaa deemuun kun hin milkoofne gara mana ishiitti akka deebitu si waliin akka jiraattu wajjin teessanii haasaa gochuu hin dandeenye. Dursa akkuma baate nafte gaafa deemtu hojiidhaaf deemte gaafa achi jirtu waan akkasiitti kaasuudhaaf maali waan akkasii jetti gaafa dhimma kana beellama akkasii kana ta'u akkamitti hin dhufne bakka akkas jennaani bakka guyyaa torban lamaan kana na beellamanii gaafa sun xumuree dhufaa jette waltajjuma sanii akka waan akkas naan jette bakka asiin erguun jedheen qarshicha 25 siin ergu hojii akkanaatu hojjetta si dhaga'een jedheen akkamitti akkas goota anaaf si guyyaa tokko walitti hin bu'iinsa hin qabaatini otoo akkasii jaaladhu beektu tokko wal jaalannu beektu akkamitti akka as geenye akkamitti waan akka keessa dabarre waan dabarsine otoo beektu maaliif gorsa warra kee fudhattaa hin jedheeni bakka dirqamaan usurraan fudhaa barii naan jette dirqamaanis fudhattus dhiistus garuu maal si godheetanii hin jedheen bakka ittiin irratti cufte horii sana gurguree hunduma isaatu gurguree akka tasaa isaatti wayii waan si dhibu dhaltee torban lama hoolota Somaaliyyee wayii jira akka hoolota 14 torba keessaa gurgureen torbatti figaaraa kenneen gurguree gara Finfinnee dhufe hojii aartii kana jalqabu achumaan saniin gad deebitee dhufanii qabsiisan horii sana saattii sanii fi hoolota san qabsiisanii
gaafa qabsiisu abbaan hoolota itti gaaradha saattiin immoo iyyuu bitta mujichi naaf dhiyaadhu jedhee naa bilbilee beellama rasan irratti dhiyaadhe fi gaafan dhiyaadhu mucaa maal jedhanii qabsiisa waan si dhibu dabaddabee mana ari'eetu gaafa ishiin deemtu horii gurguree baddee bakka ishiin duute dhabnee barbaannee kun amma giddiitti argannee jedhanii hojii sobaa jechuudha. Shangoon gandaa gaafate dhimmi keessan maali jennaan abbaan ishii ka'ee himate akkasitti ka'ee dabaddabee ari'ee gaafa ishiin deemtu immoo qabeenya akkasitti gurguratee badee jedhee himate asinna gaafatanii lakkanaaf inni walirra gaaffiif deebii hin qabnu kana fuudheen tala malee isaa miti ishii yaa himattu hojii koo yoo ta'een jedheeni akkatasaa poolisichi hin jira hin arrabse namicha ati isaafis ishiidhaafis abbaa gaafa ishii dhalchite waan ta'eef araarsuu qabda mana jecha kanaa sobdeetoo kana godhuu hin qabdu jedheeni hirrifatee hin taa'e kaatee himatte maal si godhe maal taate dhaniini omaanan goonee biyya alaanaan deeman jedheeni ishiinaan jedhee gaafa inni deemu horii gurguratee deemee jetteen poolisichi naare baay'ee hojuma keessan hojii hojjettanii maaf deebistanii namarratti gootan jedhee baay'ee xaare kaa jaarsisanii alaalu ba'aala jaarsa alaallaadhaadhaniini jaarsarratti ta'anii jaarsarratti sammee himachuu kanaan itti himattu akka abbaa keenyatti waltajjii taa'een waraarsi kanaaf ishii walitti bu'iinsa qabnu gocha keessan duraanis gaafa kana hunda gootan ofii gootan malee anaaf ishii walitti bu'iinsa qabnu amma ji'a sareen kana keessattuu amma nan rakkadhe amma nan ishii biyyaade amma jireenyi koo irra tanatu beekan jedheeni bakka an ta'u qabeenya hundumaa dhiyeessitu malee hin deebitu ishiini jedhaniini qabeenya jiru kan jiru nan dhiyeessa kan hin jirre garuu bakka fuudhuun qabu hojjennee argannaa ammas sun kana keessaa nuuf ba'an jedheeni intala ammas hin dubbattu bakka dideen akka tasaa saatti gazzaba saatti kenneefi galanii achumatti deebitee galte ishiin deebitee addisumatti finfinneetti ol deebitee as gara sirba kiyyaatti ol deebi'ee keessa koona taa'uu dadhabnaan ammas jaarsatti ergee akka aadaa biyyaatti maanguddootti ergee nama baay'eetti ergee didanii akka tasaa bilbilan duraan ani baaseef irraa fuudhee obboleessi gatee bilbila baasee fi waan siree wachuma mana namaa galchee siriidha gaafa mana namaa galchuu keessa koo ammas sirbicha gaafan hojjedhu keessa koo nan hojjenne sallee hojjechuu hin dandeenye hojii aartiitiif yeroo saniif jalqabaanis ulfaata baay'ee yeroon sirbaa ishii lafa hojjetu keessaa sirba ta'u keessaa akkamitti gaafa sagalee keessaa gaafa seentuuf gaafa baatu orderiin isaa muuziqaan isaa ofii beekee gala namoonni kun namoonni warra muuziqaa keessa beeka akka faallakkaa yaada ishii cinqiisan keessa jechuun waan sana itti cinqamee waan san godhuudhaaf gaafam istiidoo dhage sirba waan istiidoo san bichaa yaada batara san yaadde immoo siin dhufu gaafan achi bahe waa ishii yaada cinqabee amma sammuun kun jijjiiramutti illee ga'ee ture yeroo sanitti jechuudha nan bilbila obboleessi ishii tokko immoo baay'ee nama gaarii ture xiqqaadha bilbila ishii naa kennee nan bilbilaa fi warra kiyyata akkas nu godhetti warra kiyyata akkas naan jedhetti maaliif bakka walitti deebina ani waan fe'es ta'us hin dadhabu wajjin jiraan asumatti galleen jedhaani warra kiyyaa masseestu malee hin ta'utti warra keessaa na didanii maal godhu akkam godhu jedheeni walii bilbilaa otuma bilbiluu akka tasaa gaaf tokko obboleettiin kaafte obboleettiin ishee hangafa isheeti kaastee bakka akka biraa taate ishiidhaan lolteeni warratti bilbiltee himte si yaada maqaa fudhattan malee isaa walii bilbilan ammaa walitti deebi'een jetteeni akka tasaa kaa warra amantaa jiraamii warra ayyaanaa isaan akka bilbila keetis jalaan kaasne akkam bilbilleefis akka maqaa isaan dhoofne yoo kanaa miteetti har'aan booda kirrisii kunna akka duutetti si awwaallee anaafati waliin agarruu jettinaati nagasinaan bilbiltuu inni istee wal jaalattu sillamaanii isheen aga kan abdii sirraa murattee yaada warra ishiitti akka dhageessu wanti ishii taasise maalidha? Wanti ishiin taasise ani akkanatti fakkaatutti jaala koo dhabuu miti. Ani akkanatti fakkaatutti jechuudha. Nan jaalatu natti fakkaatu. Maaliif amma ishiin keessi ishiitti illee raafamu namni natti maayyoonni namoonni baay'een biyya isin deddeebitee teechi gaafa jettee ana isin ture. Amma na jaalattu itti natti man warra sodaa warra malee. Yoo mina albaata
boru nagati maalan godhaadha kaayyoon ishee. Namoonni hedduun maatiin maaliif gidduu galu yookiin ati araada qabaattee araada garaagaraatiin yoo qabamte ta'e tarii yookiin miira shakkii miira naafaa ofirraa qabdoote yookiin mucaa kana ni miidhawte bultiin isaanii qajeelaan ta'u boru ni gata jechuu danda'u. Egaa sababa gidduu keessan jiru isin niidha kan beeku tarii maatiin gama keetiin narraa jibbu jettee wanta shakkitu jira. Ani akka hojii kiyyaatti akkan jaaladhu beekan turan isaanillee waan jedhamu yeroo saniif turre keessa ani akka waan wayii natti fakkaata har'allee gaafan taa'e laa bunallee dafisanii na yaaman dhiyoodha walitti baay'ee wanti garamu waan raanfanne keessa yeroo tokko galgala sanii keessa abbaan ishii dhufee manaa na yaame maatiidhaan waloon hin see waan jedhamu gadi koosiin barbaada naan jedhee ishiin jedhee bahee kootu wajjin galanaan jedhe amma mana ga'utti naman maatiidhaan waloon hin see waan si garramu. Akka tasaa obboleessi ishii tokko magaalaadha foon wayii fidee dhufe garaan kun haachuun naan si yaamu dhufe naan jedhe abbaan ishii. Ani waltajjii sanitti yeroo kana sana keessatti maal akka ta'e walitti buune hin beeku malee durallee akkana jaalatan nan beeka. Baay'eellee na amananii humna kiyyaallee nan gargaara baay'ee nan gorsa ijoollee isaaniitillee akka hojjetan ijoolleen dhiiraa hin jedhani baay'ee nan gorsa maanan jedhani baay'ee natti walitti dhiyaannaa bakka warra kootirra isaan irratti garaa kootti dhadhaa ture dura. Waltajjii sanitti maal akka shakkan hin beeku. Baluma sirbaa kanaatiin tarii yoo sirba kana hojjete tasaagatuu danda'a jedhanii yaadan hin beeku malee akkan ishii jaaladhu hin beekanii. Gabaallee waan ba'ee ofii yaafamee abita waan jedhamu akka ishiin gabaan baane. Sababuma aartiitiin aartii keessa galtee gaafa beekamtii argattu tarii gatuu danda'a jedhaniitidha kan isaan shakkanii. Gatanii hin gataadha. Shakkimti jirus kana boru hin gataa. Gana ishii sana yeroo san dhiphachuurra har'a deemuu wayyaan kaayyoon isaanii jiru malee yeroo saniif wal jibbinee wallollee yeroo sanitti magaalaa ba'eedhaa farsoodhaan dhugu waan jedhu dhugee naaf ishee walitti bu'u namiti. Kabajamtoota daawwattoota keenya bakka garaagaraa teessanii kan hordofaatiin jirtan qophii yeroo jaalalaati egaa irraa barachaatti bohaaraas akka jirtan abdii qabna. Egaa namoonni hedduun sababa garaagaraatiin bultiin isaanii ni diigama jaalalli isaan jalqabanis addaan ni cita. Egaa sababoonni hedduun jiraachuu ni malu mee sababa shakkii sababa hinaafa akkasumas sababa namni biroo gidduu galuudhaan bultiin nama hedduu diigamuus ni mala akkasumas immoo jaalalli nama hedduus addaan cituu ni danda'a. Namoonni seenaa akkasii qabaatanii seenaan keenya namoota birootiif barumsa ni ta'a jettan 8331 irratti yaajaa jechuudhaan maqaa keessanii fi bakka keessan nuuf eeruu ni dandeessu. Nutis deebisnee isin affeerra amma immoo gara rabbiraatti isin deebisa ammas turtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u. Tole rabbiraa gara keetti deebiseetiidha kana jiru daawwattoota keenya. Egaa hiriyaa kee sanaatiif yookiin haadha manaa kee duraatiif sirballee egaa gara hojii aartiitti erga dhuftee sirballee akka hojjetteef kaasteetiidha kanatti jirtu mee sirba hojjetteef sana yeedaloo sawwaarraa nu jedhiitii daawwattoota keenya yaadachiisi. Walaluma si jedhamu yeedaloos walumaan si jedha. Mee sagalee yoo jetteen bareeda. Malatau shagee malatau malani maayin beekne waan isaa osoo waleen nabee nadaba'u narakisee anaa dhimmisaa malani maa yabboo malani maa kurraa jidhaa baay'ee nama dhiba tokkotu naa dhufee wanti nirraanfanne nu jala diiganii bultii ijaarran nama yaadan malee nama facaasan warri kee yaadanii adda nu baasan haadha gaggaafattu ilmoo iyyaafattu warri warran taatu anaafatoo silaa waliin namne rakkinni kaan jiru warra biraa asii gorsanii batee ana bira inna ta'uu darbee ammanumaa kufee namne rabbiin galatumaa ati nagaa ni illee nagumaa jedha. Baay'ee kan namatti toludha. Deebistee seenaa kee kana sirbaan ibsiteetidha kan jirtu. Maatiin akka gidduu galanii isin lamaan akka wal jaalattanidha sirba kee irratti kan mul'isuudhaaf yaalte. Egaa kun miidhama kee jechuudha kan achirratti ibsachuuf yaalte. Seenuma dhugaadha. Lamaan hojjeteeyyudha. Tokko hima haatiitii gaafa duraa lakkii dhiisii nama biraasii fudhanaan jedhanii anillee san darbee jaaluma ishiitiin waan inni qabamee jiruuf yaa'u maruma ishiitiin illee yaa ta'u malee gara yakkaatti illee deemee jechuun danda'ama jechuudha. Sanitti illee gorsa haadhatti illee kan jiru san illee hojjedheen ture yeroo sanii. Yaadatta walloo isaallee mee nuuf jedhame.
Natintane arato, natintane arato, natintane arato, wani sambe kubaranam. Duran jalalase, malitani dasene baranam. Sibirana fujate, nawajim bade bute arargeme. Gara ko tolinati, kananga alaya bueno vargeme. Kesa ko na ubate, afangani fakate ganagante. Chubule sodane ka, kanke dana no ananagante. Sirbi kenni jalqaba ritimi rukuttaa sirba sooddoti kan inni qaba. Sirbi guutumatti ana akkasuma ture. Kun immoo sirba biraati jechuudha. Kan immoo rukuttaa yoo ta'u kun sirba shawaati. kan shawaati. Sirba shawaa qomaatti kun sunis kophaatti jira. Maarri jaalala riyaa keeteega sirbaanis ibsuudhaaf yaaltee jirta ofitti meeqa ofitti deebisuu hin dandeenye moo meeshiin yeroo ammaa kana haala akkamiirra jirti? Ofitti deebisuudhaaf yeroo sayyaaleen ture garuu haaleen aan milkaa'ne niise. Ishiinis gaa'ela biraa eegalte garuu achi keessa wanti garana nyaatu anaaf ishii daa'ima waltajjiitti arganne yookaan ishii itti nafne yookaan anatti nafne akka fudhadhuuf illee haalichi natti hin tolle fudhachuuf illee hin dandeenye anan biraa jiraachuudhaaf illee ishiin illee fudhatteetoo jiraachisuu hin dandeenye keessa koo kan nagubu ani ishii adda ba'urra kanan daa'imni sun har'a abbaa kanaadha ittiin jiraan isaadha keessa koo kan dhiphisaa jiru. Eessirtee daa'imti keessa? Maatii ishee bira jirti. Akkan gaafanne na walaa dhoksanii gaafananii gaafachuu dhagallee ana saalli gizee natti tole gaafan gaafachuu dhage gara yakkaatti illee jijjiiranii gaafachuuf illee natti mijanne duraan baay'ee boochi seenaa gaafan naga'u. Yeroo biraa kana baluutettiin garuu gaafa nama biraatiin akkana warri ollaa gaafatutti annan soba malee kan rabbirraati. Yookaan kan fikaaduutiin aan jedhan naannootti kan fikaaduutiin an soba malee jettiin isa faa gaafa yaadadhu keessi koo baay'ee na booraa jechuudha. Lammata immoo gaafa laalu namni tokko daa'ummaa keessa gaafa jirtu bilchinni illee barbaachisa jireenya keessatti. Bultii ijaarrachuudhaaf bilchinni barbaachisa. Gaafa siin jedhu otoo dursaa waan daa'imni kun hin uumamin otoo adda baanee rakkina hin qabu. Jaalala san toofa malee daa'imni sun waltajjiitti hafee haadhaaf abbaa dhabee ilmoo daa'ima dhabee ta'ee hin jiraatu jechuudha. Gaafan sana laalu keessi koo ammallee baay'ee na dhibbataa jechuudha. Kanaaf bilchinni jireenya keessatti baay'ee barbaachisaadha. Maaliif daandii baasullee karaa baasullee waan galmaan ga'ullee waan ishii dhibbisullee akka dhiirattis ta'ee bilchinni barbaachisa. Otoo waan san ilaalin fuuldura san daandii deemanii otoo ilaalin gaara fuulduraa san otoo ilaalin itti galuun nama rakkisa. Seenanii ba'uun nama dhiba. Akka mammaaksa Oromoo jedhesanii bofa qaluun nama dhibu billitii baasuun nama dhibaa. Kanaaf waan tokko seenuun nama dhibu ba'uun nama gaafa baateen booda immoo deebisuun si dhiba. Horiin tokko amma oduu adda faca'iin yoo walitti deebiste malee gaafa faca'e deebisuu hin dandeechu kun garasitti oduu adda faca'iin walitti qabachuudha malee. Tokko haadha ilmoo keetiiti lammata immoo waliin bultii ijaarratanii bultiin keessan diigamee erga adda baatanii bultii haaraa ijaarratteetidha kan jirtu. Miirri sitti dhaga'amu maali? Namni tokko gaafa dubarri tokko bultii ijaarratanii baatee miti jaalatteeyyuu sin fedhu yoo jetteeyyuu miirri haaloo bahuun nama keessatti uumama. Mi'a rabbirraanoo kan akkamitti ilaaltame daawwattoonni keenyas mana ta'anii ilaalu gurbaan kun itti naafuu danda'a jireenya ishiitti jechuu danda'u. Rabbirraan miira akkamii keessa jira ammayyuu ishee jaalataa jechuu danda'u ofitti deebisuu yaalaa jechuu danda'u ishiinis bultii ijaarrattee mana ishii keessa jirti waan ta'eef miirri kee maalime? Ani san keessa bootaan qabu. Gaafa sin jedhu ani yeroon tokkollee akka tasaa bilbileefin otoo gaa'elan seenin dura sidaanatti deebuu hin dandeenye anumallee aarsuudhaaf deemii ta'u hojjetadhu daa'ima sanillee ittiin guddifte qixxee anallee na deeggarteetiin jedheenillee gorseen ture dura. Adoori gaa'ela kanan seene har'aaf immoo jechuudha. Utuun bilbilee fi waliin haasofnee wal jajjabeessine akka obbolaatti baay'ee nutti tola. Utuu waan tokko gufuu tokko ishiin dhayin akka obboleettiitti yaaddu harma tanallee waan tokko dhageenyaan haarawaa ishee. Jechuun anatti deebi'uudhaaf otoo hin taane jireenya ishii jaalala naa jiraattu anagini akka obboleessatti. Obboleessuma akka wajjin dhalanneetti illee ani akka obboleetti wajjin dhalattee tallaalarra mallee gaafa miidhaan tokko otoo ga'ee nan aara baay'eetti.
akka waan tokko gufuun tokko waan tokko ishiin dhoofne ni barbaada. Maaliif anaaf ishii yookaan carraa ta'uu danda'a. Yookaan immoo iyyuu hojii waaqayyoon beekamu amma guyyaa ammanaa wajjin jiraadhatoo guyyaa ammanaan booda adda ba'aa jedhee too midhaan bishaan keenyatti tokko hin taane ta'a. Garuu kan xiqqoo ana ammamaan na dhibbisu buna jechuun buna duraati. Kan sadaffaaf kan lammataa jibbaata gazabaatii kan jedhan saniif xinnoo jireenyi duraa otoo ta'e gaariidha jedhee yaada malee ishiidhaaf baay'ee yaada. Garuu walitti deemina dhee yaadu. Tokko asiif achi deebi'uu jechuun walwaallee ta'uudha jechuudha. Anaafis gaarii miti, jireenya ishiitis gaarii miti. Jireenya ishii irratti laalteetti illee akka aartu hin barbaadu. Akka keessa ishiitti illee dhiphatu hin barbaadu. Akka obboleessa kiyyaatti obboleessi kiyya illee iddoo kanaa gahee waan isa gargaaru dhottee na eebbifte anillee akkasitti ni eebbisa. Waaqayyoon jireenya gaarii, jiruu gaarii, mana gaarii akka ishiin jiraattu baay'ee nawu. Maaliif jaa dhugaan ishiirra qaba? Anaaf ishee walitti bu'iinsa hin qabnu. Sababa irraatiin adda baane waan ta'eef gara saniitti nani homaata akkanatti fakkaatu waaqayyoon ishee faana ta'u jireenya gaarii yaa jiraattu kanan ishiidhaaf hawwaanii akka kootte jechuudha. Ilaalcha gaariidha kanatti qabdu of keessaa akkanumatti itti fufi namoonni baay'een jibbinsaadha kan gidduu isaaniitti uumamu ati garuu jibba of keessaa hin qabdu bakka jirtutti ishiin jaalalaaf nageenyaan jiru akka gaggeessitu lammata immoo obbolummaa walitti dhufuu dandeenya. Kana jechuun daa'imti isin gidduu jirti daa'ima keessan atis yeroo barbaadde daa'ima kee ilaalu ishiinis daa'ima ishiis gargaaruu akka qabdudha. Miidhaan daa'ima keetii yeroo ammaa kanallee akkasitti dhaga'amu kaasteetiidha kanatti jirtu dhumarratti yaada qabdu. Ani tokko isinis naa galatoomadha. Seenaa kiyya akkan namaafillee dabarsu. Sanitti illee nan deebi'aa otoo hin taane nama biraatiif akka fakkeenya ta'u. Wanni kun nama miidhaa jedhanii namni tokko namni isaan lamaan walii galuudha. Jaalalaan isaan lamaan walii qabanii ba'aa tokko amma namni baadhee deeme ba'aan kiyya sun ba'aa ishiiti. Amma sanillee walii yaaduun irra jiraata. Haasa'a namaa, jecha namaa, gorsa namaa, mana gogaarreen ijaaramtee gaafa bineensi yoo seen deeggamtii namni gorsaan deemtu gongortii jedhan. Amma isaan lamaan jaalala dhugaa walii qabaatanii jiranitti amma isaan kaayyoo guddinaa walii qaban jiranitti gorsa namaa maaf dhagaanii maaf dhageechii maaf dhagaa kun gaarii miti yoomiif akkaataa kanaan itti fufataa nan biyyi tun hin jigan jedhan karaa chikooti gaafa hin taala. Maaliif midhaan tokko facaaftee yoo duran qonne sin jettee midhaan yoo darbite midhaan sun kan takka firee takka margaa yoo midhaan sun margi namni immoo jiraatu midhaan nyaatu malee hin jiraatu waan ta'eef sin jedhanii walumarraa dhalchanii yoo kan gatan ta'e biyyi tun hin kufa biyyi kun nama malee immoo jiraachuu hin danda'u. Kanaaf sin jedhanii walum fuudhu bichaatu hin taane oduu fuudhanii warra dhalchuu bichaatu hin taane tura isaan wal lamaan wal bara eegga wal baraniin booda wanni fedhe yaa dhabu muka tokko eegga murtee yoo xiqqoollee jallaa ta'e murteen sirreessita gaafa mana ijaaruu amma namni mureetu sirreessa aggadee jechuudha. Eega muramee hin badu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf eega wal fuudhanii gaarii soowweraas ta'u akka amalaatti lafa akka jirtutti rafanii jaalala jireenya gaarii walii dhaga'u gorsa warraa dhiisanii gorsa warraa dhiistee gorsa namaa dhiisanii gorsa namaa dhiistee wajjin jiraatanii jireenya boruutiif illee biyya tanaaf illee kan guddina ta'u jaalala kan walii dhaga'an yoo gorsa namaa taate faayidaan qabu hin diigamaman. Innaa kanaaf boruu iftaaniif illee namni jaalalaan akka amma laalutti dhugaan itti ulfaatan. Namoonni irra wal fuudhanii walii galanii biyya araabaa deemu gaafa sana biraa baran jireenya asitti walii galti sun hin diigama namoota baay'een akkasitti wal dhabee dubartiin illee kan lubbuuf illee dabarsitee dhiirri illee kan sammuun tuqame namoota baay'ee jira kun immoo faayidaan qabu biyyi kun fuulduratti maal ta'a biyya badaa ta'a jechuudha boruuf illee jaalala dhugaa wajjin jiraachuu qabanii takka jammartiin booda amma dhumaatti ilaalu amma yeroo ga'utti gaariin soma ta'e nama rakkisaa gaafa yeroo ga'e baroona cufama rakkisaa jedhanii amma yeroo ga'utti hiyyummaadhaaf jedhanii walitti mufachuun hiyyummaa namaa jechuu miti. Namni kan dhalateef jireenyaaf malee hiyyummaaf miti hojjete carraa qabaatti hin argatta waan ta'e. Annaasanii boruuf illee ilaalcha abaluutu akkasinaan jedhee abaluutu na gorsee warra kiyya na jibbanii warra kiyya waa'ee dhimma isaaniiti. Haadha kiyyaan akka harka kiyyaatti allaala abbaa kiyya akka abbaa kiyyaatti allaala garuu jireenya keessatti abbaan manaa koo anaa uffata kooti haati manaa too anaa uffata kooti sanii fakkaata sanii